Finfinneen inni durii orri qabbanaa jedhee saawwan isaatti niffata. Finfinneen inni ammaa immoo filoo waan qoricha jedhee qaama isaatti dhiqata. Gudii koo kana gadi baataniin dubbatinaa malee anumtuu dhiyoo kana qarshii 100 kaffaleen itti dhiqadhee gale. Nama wayii tokkotu kaleessa guyyaa saafaa bilbilee sanbata lafa nagaa dubbiidhaan natti duule. Ani akkuma koo duraatti dursa waan hundumaayyuu nagaa gaafachuun fedhe inni immoo sagalee qallifatee irraftaabee naan jedhe. Achumaan xiqqoo yaadee aariin mataa na lixee callisee dhaggeeffadhee ergan obsa koo fixee deebii armaan gadii kanan gaaffii isaadhaaf qiyite. Aha otuu dagaleen ijaariin in ijaarraaree hiiroo naaf hin galle dubbiin kee maal jechuu feete dhiiroo. Aha lafti alkanoo miti isayyuu guyyaa saafaa qottee naaf haramtamoo maal geessifadheen rafaa. Dhiiga qalamaa cobsee gaachana qubeen duulee dhugaa Oromoon qabu yooman barreessee tuule. Yooman dhaloota boorii fi dhangaa seenaa bilcheesse. Yooman walaloo kootiin gaara dirreen qixxeesse. Aabo yookiin daldaladhee gamoo guddaan ijaarree yookiin ijoollee dhalchee umuriidhaan hin jaarree reefuun deemsa eegala daandii guddaan na afaa hirriba maaltu na qaban akkamittan rafaa. Guyyaayi yaadaan fiigeen gammoojjii baddaa laba. Guyyaayi qaamaan fiigeen gammoojjii baddaa laba. Halkanii qaamaan fiigeen duumessaaf samii qaba. Waadaa sabaa baatanii cinaachaan rafuun fafa irraftaa naan jettaa akkamittan rafaa. Aaraf abbaan barbaade inni cinaachi fayyaa anaaf hirriba dhabee seenaa hojjechuu naa wayyaa. Cuqqaaleera gurra koo hin dhaga oduu namaa mul'anni koo fagoodha achi ga'uufan deema. Tarkaanfadhee qaariyeen firii muka dhugaarraa sabeela enaachisaa wallaalummaaf dukkana lammii koorraa kaachisaa. Qilleensa xiqqoo dhiisii buubbeenuu nan danda'u nama nagaaf tokko bakka yaade kan ga'u. Yaalee dadhabuu sabdiin kutu jiruurraa bulchanii bubbulchanii lafee uumu tiruurraa harkifadhee mandeemaa uumnotu na takaaluu bakkan ka'ee nan beeka bakkan deemu wallaaluu. Jedhee baasee dubbadheen isan duraan mufadhee booda nagaatti dhaameen bilbila koo cufadhee. Dubbatan malee hin ta'u kaa dubbiin keenya barana deebiin koo immoo akkamii nan balleessee jarana. Aha mucaan kun har'a maal ta'ee nagaallee nun gaafatu jettanii nurgufiinaa ceeku an nagaan irraanfanne nagaa irraanfadhee hin beeku. Tikseen guddisa malee hin haphisuun xiqqeessu aadaaf duudhaa abbootii hangan lubbuun jirutti kun dirqama kooti. Akkam jirtu yaa lammi. Akkam jirtu yaa lammi akkam jirtu yaa firaa. Silasi kan du'eetu bada malee kan jiruuf abdiin jira. Walgeettii warra lafee wal argaa obbolaaf qomoo arri guyyaa wallooti walloo mallattoo Oromoo. Xiiqiidhaan kanas dhuftan waamicha dhageessanii baga jaawwala garree baga dana geessanii. Wayyoo yaa warra lubbuun hin jirree yaa warra dachee seentanii yaa warra boolla buutanii walloon Finfinnee gubbaatti akkas kabajamuu isaa warri hin argiin duutan. Yaa gootota Oromoo yaa sabboontota sabaa takkaadhuma kaatanii yoo nu laaltan maal qabaa. Gootittii maka dallaa warqee koo yaa warqituu takkaadhuma ol kaatee asitti nun argitu.
warqituu otuman gadi nu qabanii otuma nu micciiranii ijoolleen kee guddannee seenaa kee dhokate sana bakka hundumtuu dhaga'u Finfinneetti dubbanne. Kayya kasaanutti mi warqituu warqee namaa. Xiyyiitii dhuge kan jedhan sun xiyyiitiin bishaan ture akkamittiin dhugama? Walloo koo biyya seenaa, walloo koo biyya gootaa. Si lolan malee loltu gaafa lolte moommoota. Otuma sitti dhaadatanii, otuma sitti marsanii sodaaf rifaatuu gattee alagaa gidduu teessee eenyummaa kee eeggatte. Walloo biyya kabajaa, walloo biyya jaalalaa. Biyya safuu eeggattu, biyya shamarran magaalaa. Fuudhe gaamalan godha way lammaffaan dabalaa. Fuudhe gaamalan godha way lammaffaan dabalaa. Otuun hin fuune ta'e har'a bareedduu walloo tokko buddeen manatti gala. Walloo koo biyya xiiqii biyya Oromummaan faayaa, biyya gootattii jabduu, biyya akkoo manooyyee, biyya baadittii maayaa. Hangam yoo dheeratellee dhugaa mul'isa barrii, baadittii maayaa keenya yoodit gudit jedhanii maqaa jijjiiran jarrii. Gudit jechuu dhiisanii gullit otuu jedhanii iyyuu seenaa dhugaa jijjiiru. Kan akka isheetti gadi qabee sirnaan isaan bulcheeyyuu biyya sana keessa hin jiru. Gootummaaf Oromummaadhaan adaawii shishim gootee walloo qofa seetuu Sintigiraa yamma Gondoritti waggaa 40 moote. Kan seenaa hojjetanii darban gootonni walloo kumaa. Eenyuun hin maqaadhaa, eenyuun waamnan naadhuma. Kan diinni jaan agartee ofumaa boolla lixxu. Walloo koo biyya gootaa, biyya balaa Zallaqaa qilxu. Balaa ilma walloo Oromiyyuu keenya se'ee waggoota meeqatamaaf ittiin geeraraa ba'e. Kan walloon hin qabne maali? Kan seenaa hojjetanii darban gootonni walloo kumaa. Eenyuun hin maqaadhaa, eenyuun waamnan naadhuma. Kan diinni jaan agartee ofumaa boolla lixxu. Walloo koo biyya gootaa, biyya balaa Zallaqaa qilxu. Balaayi ilma walloo Oromiyyuu keenya se'ee waggoota meeqatamaaf ittiin geeraraa ba'e. Wanti walloon hin qabne jiraa yoo jiraate maaliree? Biyya Muhammed Ali, biyya tolaa qaanqiree. Warra kutannoon ka'ee nafxanyaan buluu didee, biyya abbaa gaangulii, biyya asarra shidee. Wanti walloon hin qabne. Wanti walloon hin qabne maaliree? Gaafa dukkanaa'eeyyuu walloon hin qabne hin kunne abdii. Ayyuus yoo barbaaddan immoo abbaa jabanoo qabdi. Kan dubbatamee dhumne seenaa walloo barkaarra. Biyyaa fi qe'ee gooticha Waadaayi Baabboo jaarra. Waadaayi Baabboo korma. Hin fudhanne ajaja ormaa. Idda mataa kaafatee xiiqii lapheerraa fidee Minilik nafxanyichaaf takkaayyuu buluu dide. Fuulduraan oomaa dadhabnaan duubaan itti malanii goota keenya Waadaayiin Inxooxootti qalanii. Walloo koo biyya kabajaa, walloo koo biyya nagaa. Durii kaasanii hangarraatti qe'ee biyya kee irratti maaf sitti guuru dhagaa. Walloon bari kan lafa hin qabneef kutee kaaniif galaa gudunfee, kan qotee dhabeef iree midhaan gumbiitti dufee,
kan cidha qabuuf dha'ee gammachuudhaan wal marsee leenjisa waliif kennee ameessa waliif dabarsee kan eelee qoteef kabala kan ceefii bobbaaseef balala kan lubbuu dhabeef gumaa kan lubbuu argateef gumaata kan dhibameef qoricha kan rakkateef furmaata gasoo jaalalaan qotee rakkoo walii buqqisee kan firan qabneef luka ta'ee kan haadha dhabe guddisee waraana wajjin lolee waantaa waliin gombisee gaafa cooma muratu ollaasaaf cooma muree saba amminan beekne saba arjoomaa ture way mataa baata malee ofii yaadaaree mormii saba garraamee akkasii gamtaadhaan itti duulte nu jalaa miite ormii yaa Oromoo dubbiin tokkummaa keenyaa dubbii taajjabaa taati walloo wajjin dhaabachuun dirqama namummaati dubbiin tokkummaa keenyaa dubbii taajjabaa taati walloo wajjin dhaabachuun dirqama namummaati eeboon maal nurraa dhoowwa gaafa gaachanni kufe wanti karaa walloo dhufe ija keenyatti dhufe nutoo warra seenaatii seenaa nama gaafannaa dammaqaa qeerroof qarreen walloo bira dhaabannaa furmaata nurka jiru maaliif fagoo joorsinaa dawaaf qoricha taanee madaa walloo qoorsinaa galatooma